step jedha email ittiin banatan keessa seen jalqaba irratti email banachuudhaaf browserii garagaraa fayyadamuu dandeenya. Browseroota jiran keessa application Gmail kan mataa isaa keessaa isa tokko. Browseroonni garagaraa jiranii isaan fayyadamnee email kan ittiin banachuu dandeenyu. Browseroota jiran keessa Opera jira. Isa namoonni baay'een kan itti fayyadamanidha. Kan biraa Chrome jira. Chromenis namoota baay'een itti fayyadaman. Marra browseroota jiran keessaa Chrome fayyadamnee email bananna. Jalqaba Chrome keenya keessa seen Opera isaa ta'u Chrome bakka search jedhamu jira. Bakka sanitti gmail.com jennee barreessina. Erga barreessinee booda search jenna. Search kennee fuula jalqaba irra nu dhufu bakka email or phone jedhamu jira. Bakka email or phone jedhamu kan fayyadamu yoo email qabaanne email seenuu barbaanna. Garuu nu haaraa banuu barbaanna waan ta'eef create account jedhurratti click goona. Create account irra click goone option for my personal use, for my child, for work or my business jedha. For my personal use keenya ofii keenyaaf itti fayyadamuudhaaf kan banannudha. For my child daa'imman yookaan ijoolleedhaaf kan fayyadamnudha. Kun ammoo hojiidhaaf yookaan biizinesiidhaaf kan fayyadamnudha. Marra dhuunfaa keenya fayyadamuu waan barbaannuuf for my personal use irratti click goona. Erga achirra click goonee fuulli jalqaba nu dhufu. Yoo jalqaba language ittiin fayyadamaa jiran Amaariffaan dhufu. Yoo Ingiliffaa Ingiliffaan dhufu. Yoo akka kiyyarra argattan kanatti yoo Amaariffaan akkasiin dhufu taate gara gadii Amaaranya kan jedhu ni jira. Gara gadii irraan waan xiqqoo Amaaranya keessatti afurratti click goona. Erga achirra click goonee afaanota jiran hundaa nu tarreessa. Sanniin keessaa afaan barbaannu search goonee irra kaa'achuu dandeenya. Fakkeenyaaf ani Ingiliffa irra kaa'ee Ingiliffa irra erga kaa'een booda afaan Amaariffaa gara afaan Ingiliffaatti deebi'e. Boxiin first name jedhu jira, last name jedhu jira, user name jira, password and confirm isaan sun jira. Amma isaan hundaa guutuu qabna jecha. First name irratti maqaa keenya kan jalqabaa kenna. Jalqabatti fakkeenyaaf AG last name irratti ammoo science and technology jedha. Technology jedha. Namni biraa fakkeenyaaf Abdii Margaa kan taate namni sun first name irratti Abdiidha. Last name irratti Margaadha jecha. Somebody username irratti addressii keenya kan email ittiin waan dura kaa'an kanan ittiin nuqunnamuu danda'u jecha. Fakkeenyaaf AGSANDT dheera. Maqaan kee kun yoo asiin dura qabamuu baate confirm naa godha hin fudhata. Yoo qabamee jiraatan mootu maqaa kana fayyadamanii jiran jedhee naa deebisa jecha. Fakkeenyaaf akkuma argaa jirtan kan AGSANDT jedhu sun asiin dura qabameera jedhe. Optionii biraa garuu naa kenneera. Maqoota kaniin fayyadamuu dandeettan jedhee optionii biraa naa kenneera. Kanaafuu optionii jiran keessaa tokkicha filadha jecha. Kanaafuu waan AG Science and Technology @gmail.com isa filadheera jecha. Kana jecha username kun username kana namaaf hin kennaan kan ittiin naqunnamuu danda'u agsmology@gmail.com isa sanii naqunnamuu danda'a jecha. Erga san xumurree password dabarra. Password keenya kan kamuu beekuu hin qabnu. Ofii keenyaaf qopheessine itti galfanna. Innis kan qophaa galfadhu. Confirm deebisaan malee confirminis password san kan jalqaba barreessan irra barreessa wal fakkaataa jecha. Password yeroo galfannu wanti nu hubachuu qabnu lakkoofsa qofoo ta'e wiikiidhaan garuu lakkoofsaa fi qubee osoo keessa maknee passwordin keenya baay'ee jabaataa jecha. Kanaafuu password yeroo galfannu qubee fi lakkoofsa osoo keessa maknee baay'ee filatamaa ta'a. San booda erga bakka lachittuu password fi confirmis itti galfineen booda password jettu afuutti click gochuudhaan passwordin keenya wal fakkaatu check gochuu dandeenya. Jechuunis password akka galfannes ilaaluu dandeenya jecha. Fakkeenyaaf click godheera. Achirraan next jenna.
Erga next jennee booda bakka lakkoofsa bilbilaatti galchinetu nu dhufa. Osoo lakkoofsa bilbilaa keenyatti hin galchiin dura duubarraan bakki baandiraa agarsiisu jira. Bakki baandiraa sun biyya lakkoofsa bilbilaa keenya jiru agarsiisa. Kanaafuu jalqaba osoo lakkoofsa bilbilaa keenyatti hin galchiin dura bakka baandiraa san ilaallaa. Baandiraan sun biyya jirru yoo wal fakkaatu lakkoofsa bilbilaatti galchina. Yoo ta'uu baate immoo waan xiqqishuu baandiraa afuun jirtu san irra kilik gochuudhaan biyya jirru keessa deemnee filannaa jecha. Fakkeenyaaf Itoophiyaa waan ta'eef lakkoofsuma Itoophiyaa keessatti jirutti galchaa jira. Erga lakkoofsa bilbilaa keenyatti galchinee xumureen booda booksii itti aanu dabala. Booksiin gadaan recovery email address jettu jirti. Recovery email addressiin yoo asiin dura emailii qabaan kan email itti galchinudha. Kanaafuu emailii haaraa banarra waan ta'eef san bira dabraa. Option itti aanu guyyaa dhalootaati. Guyyaa dhalootaa guutuun dirqama waan ta'eef guyyaa dhalootaa guutuudhaaf manzi ka'ee irraa eegalla. Manzi irratti bakka manzitti irratti waan xiqqishu irra kilik gochuudhaan yookaan manzi irratti kilik gochuudhaan ji'oota jiran keessaa 12 jiran keessaa tokkocha filan. Fakkeenyaaf juunii filadheera. San booda deeyitti barreessina. Achi year 1997 asirratti waggaa irratti wanti gochuudha. Waggaa nu galchinu waggaa 18 ol ta'uu qaba. San booda gender bilanna. Booksii itti aanu gender keessa yeroo ta'e meelina shamarroo ta'e fiimeel jenna. Erga waan xumurre kana hundaa check goone booda ammas next jennaa jecha. Erga next jennee fuula itti aanu dhufa. Fuula verify your phone number jedhamtu ni dhufa. Fuulli kun fuula Google eenyummaa keenya addaan baasudha. Eenyummaa keenya addaan baasuudhaaf ammoo Google lakkoofsa dijiitii 6 gara lakkoofsa bilbilaa keenya irratti erga. Nuti ammoo meeseejiin sun akka nu qaqqabuuf ni eegna. Yoo nu qaqqabe lakkoofsa meeseejiin nu qaqqabe keessaa lakkoofsa dijiitii 6 fuunee bakka duwwaa yookaan booksii jettu sana irratti lakkoofsa dijiitii 6 san itti galchina. Erga itti galchineen booda bakka verify jedhu san ni tuqnaa jecha. Yoo nu ergamu baade yookaan call instead irra kilik gochuu dandeenya. Call instead yoo jennu nu bilbilan. Erga nu bilbilamee lakkoofsa jirti nutti himtamuutu qabachuudhaan verify kan goonu jecha. Kanaafuu anam naqa qabee verify dheera kilik irratti godheera. Fuula itti aanu nuuf privacy and terms barreeffamni baay'een dhufa. Privacy and terms ittiin bulmaata Googleeti yookaan Gmailiti. Kanaafuu ittiin bulmaata kan agree jechuudhaaf yookaan walii galuudhaaf gara gadii scroll goona. Oloofne I agree jirti. I agree irratti kilik goona. Erga I agree irratti kilik goonee xumuree booda emailii keenya bananee abbaa emailii taanee irra jira. Kana jechaan tajaajiloota as bira tarreessine hunda itti fayyadamuu dandeenya. YouTube fayyadamuu dandeenya. YouTube keessa seennee chaanaalii garaagaraa subscribe goonee akkasumas hordofuu dandeenya. Like gochuu dandeenya, share gochuu dandeenya, comments gochuu dandeenya. Ammas akkaawuntii garaagaraa social media garaagaraa ittiin banachuu dandeenya. Dabalataanis websaayitii garaagaraa keessa seennee tajaajiloota websaayitii sun kennu emailii kan gaafatu emailii keenya filannee itti fayyadamuu dandeenya. Namoonni garaagaraa kan quunnames dhaabbanni garaagaraa isaan quunnamuufis emailii keenya fayyadamnee isaan quunnamuu dandeenya. Isaanis emailii keenya fayyadamee nu quunnamuu danda'an. Viidiyoo haala itti fayyadamee emailii agarsiisu chaanaalii keenya irraa ni argatu. Dabalataanis wantoota saayinsii fi teekinooloojii qabaatu yeroo yerootti akkasiin fudhatu chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan hordofaa isin jenna. Waan nuti galata.